kana bira ga'e nuti gagurra san bira ga'e ani waan beeku akkami qabare naannoo san firan qabu naannoo san hinteenne achitti hin qaraane achi jimaa dhakaafanne nama addaan hin beeku samaa gaafi ani hin dandeenye na gaafa waaqati uume hin sodaattu niqlish duuba egaa kana akkas beektee maakii dhaabbatu mucaan kun achi dhalate ni beeka waan ta'eef hodubbii kana kaase dubbiin si gaafati akka kana mataan hin beene jala hunduuraasaa jirta kaa osoo mana ibsaati jedhame ani si gargaara kalafasana gama kiitu hin beene jala hunduuraasaa jirta sanin isin dura dhaabbadhea arargee mubaaraki waa makkitu irra beeka arargeemo eessa beeka mubaaraka asa anan beeku soo osoo ati akkeessa mubaarak amma deebii asit dhageeffat osoo guyyaa san abbaa mucaan kun ilma dhiirati intalli sun dubartiidha daa'ima xiqqoodha mana ibsaatti haa ta'u omaa fedhellee ta'u mana ibsaatti haa ta'u irraan sibira dhaabata atis deeggartoonni kees faamiliin kees manni oromoo mana mubaarak haa ta'u jennaan mubaarak illee deeggaruu dhiise makillee deeggaruu dhiise hin callisee bar guyyaa san deeggaraa lamaaniyyuu turre garuu osoo mana ibsa haa ta'u yaa dhugaan dhugaadha yaa makii teenya mucaan kun ilma dhiirati xiqqasho sirra lafa beeka dubartiin hedduu biyya xolii gadi deemtu dhiisi mana kee haa ta'uu jedhan wallaahi hin jedhan immoo dhugarratti firummaan hiriyyummaan waan bira dhugaan waan biraati ani nama dhugaa jallisuu miti waan natti fakkaate irratti bakka tanan hubanne yaa bakka ta'een jirtu dubbiin dubbisanii lammaffaa immoo walis hin jiru adaraa irraa macarrasha rabbii ta'e yoo sodaattee dhugaan oromummaan si keessa jiraata silaa an chaayinaadha oromoo miti mucaa jirta an chaayinaa amma leera deebeetitti ma kana jaalatus kana jimbisu haa beeku am not oromo an chaayinaa oromoo jaalatu taayya nama kutaa takka gadi keessee rasu nama ganda tokko gadi keessee rasu beekamtuun kanin chaayina abbaa badaa ta'u yaansi sun barbaadan ni beeyisaa fudhu beekamtuun ittiin kaninuuf namni borumaan dalaga beekaa ijoollee marti maqaa ragataa birqishaa jettee baafattee deemti ni feemas naas hin jalle leecatti argannaas hin jalle karaa nama haaxaa jirta waan kana nurraa dhaabii nama na kutaa wayii arrabsu boo dhaabbatu wajjuu naaseen bas wajji naaseen waas hin jaa. ebalu jedhi mee anamma fidensii si hima ebalu jedhi mee ashi amma waa takka si gaafa dhayye karakkoo miti anuma nama na arrabsus haa ta'u nama ibsa arrabsus haa ta'u nama ganda nama arrabsus haa ta'u gastirra seene isaa nama arrabsaa jiru kadhatuna argite bee tayyateeti naga ani mootu nama arrabsu mana nama arrabsuutitti yeroo 100 ol fi arge siif hiriyyoota keellee amma namni namaa kireeditii kennaa jiru anamoo sihi folowarii 1400 qabattee mana namni nama arrabsu seen ka kireeditii kennaa jiru nama nama arrabsu nama maqaan ta'in dhaabbatu jeetin bira isa dhaabsisee fi haasaabar waanta kabar irraan gabboosan booda kutu wallaahi lazi garuu fidee mana qiyyara taa'ee isaa wajjinaa haasa'u kana mana gaatti aaratti qaba keessa dhiyo waan ta'e namni nama arrabsu ana nabiratti immoo akkam beeyta tokkoffaa ani nama kitaaba guutuu fuula 150 ol kitaaba waa'ee arrabaa kana qofa barreessee qabu yoo akka carraa chaayinaa deemte gaafatta kitaaba dooktor asli jettee yuunivarsitii chingchongi sii kenna dubbisu danda'a ana biratti arrabni halaalas miti haraamas miti azaaballee sin geessu jaannatallee sin geessu dhugaati itti maichu arrabni jechuudha azaabas sin geessu jaannatas sin geessu sigalee miti an mana kiyya seenanii ibsaa maqaa waamaniin arrabsiin malee amantii namaan arrabsiin malee namuman arrabsiin malee dhufanii akka obboleessa isaanii nama waggaa 27 baratee fi tokkotti dooktora isaanii tokko dhufee namni yoo dubbisee yoo wajji kolfe no problem abbama fedhe yoo ta'e warri nama arrabsuuf kan mana kiyya seenan jiru bar mana kiyya irra ta'anii gabbayanii suuraa kiyya gaddeebisanii namitti gurraatii takka rabbii itti fide tashawaa ta'a obeerratti maqlaa kaaraa si ta'ee na fakkaatu kaaruu takka araisaa diyanii seenaa fa'aa gaddeebisanii arrabsan bar mana kiyya dhufanii gabbaa'anii nama biraatti miti fiigalee miti halaalas miti haraamas miti jaannatallee sin geessu azaaballee sin geessu akka ilaalcha kiyyaatti ana biratti nama arrabaa wanni jiru daawumaa uumaata karakkoon qabu sanuu deeggata injoo
baateetiin itti oofaata. An kana keessa waliin dhufe immoo kana keessa waliin dhufe wanti deemuu qabdu tiktok warra osoo waliin jirru Hacaaluu gaggara galfamee arratan. Leenjisoo Digaa gaggara galfamee arratan. Jaarraa Abbaa Gadaa gaggara galfamee arratan. Maaltu sitti dhagama? Uummata kanatti hin dhagamu. I feel fat. Hin gadda uummata wallaalaa akkanaa kana jaalachuu kiyya. Tin jedhe barruu gidee eegallu. Yaa hedduu nama gaddisa wallaahi lazim. Kana waan kana dhaabuudhaan maal goona beektaa waan wanni godhuu qabnu dhugaas hin jira dhaggeeffadhu tokko. Dhaggeeffadhu. Uummata waa gaddeebisee waan akkanaa godhu. Ingiliffaa dhaggeeffadhu hin jira kan beektaa garuu I feel sad gaddannatti dhagayama. Yaa dhaggeeffadhu beektaa. Naagalee jira aaruun faayidaan qabu dhaggeeffadhu murtee fudhachuu danda'u qabda. Uummataaf faraa naa kana. Uummataaf faraa banina. Isintu uummataaf faraa banaa jira. Akka sana godhaa jiru isintu uummataaf faraa banaa dhugaas hin jira. Maal yennaani uummanni kun har'aan tana gastii kana akka seenu gastii teenye seenuudhaaf gastii tee seenuudhaaf hangaafa nagan takka dhageettiin qabin akka nama beekte mangistii Abiyyii faa bira dhaqatti ilaaltu. Gaafa immoo gabbaatee nama rabsuu danda'e xiqqasuma waan ta'e kamarree rabsanis koottattee ol galchitu uummanni boru immoo kana daranii waan kana daranii godhaa deema waan ta'eef waan kun dhaabbatuu danda'u qabu. Ka dhaabuu danda'uuma malee uummanni yoo kanaaf kireeditii wayii takka hin kenniniif walii dhaabbataan jiru diigama malee. Jibbaa amma facaasanii asirratti daran itti fuftu waan ta'eef waan kana itti yaadu. Warra adii hordoftuu jaalattu keessaa warri nama rabsu jira argitee miliitaa. Ni jiree nama nakkaan kabaju. Har'a dhugaa dubbachuu eegal ta'e kam. Yoomillee kijiban dubbatu. Yoomillee nama dhaggeeffatan. Raajji qaban qaban sodaata kan qabu dhaggeeffatu. Anni Haqaan dubbata. Garuu wanni asirraa akka ta'e dhiyeessiisa. Dhugaan sitti. Dooktar. Is. Itoophiyaa kana. Ayyuu sirraa fidaati. Beeka sirraa fidaati. Dhaggeeffadda. Uummanni Amaaraa marti siyaasa irratti dhiyeeffatee fi politikaa isaanii afuffatee waa'ee siyaasatiin uummata. Abbaa uummanni Amaaraa intala baatii torbaan wal jala saleetiin ajjeesaa jira. Isaa siyaasa qooqabnu ra'us. Kun warra biyyaati dhaggeeffadhu warra biyyaati. Itoophiyaa wayii fuula biyya kanasii cabsee doolaara sakatti kaalessi kana tanaan sanatti dhiise. Uummata miidiyaa irra jiruun bakka. Akka barbooda miidiyaa bara namni Oromoon bara miidiyaa afaan itti wallaalte bara. Amaara malee jira akka daa'ima baatii torbaa gudeelee hudhee ajjeesu. Amaara egzaampilii fudhattaa. Biyya kiyya Chaayinaa ka Oromoo waan akka qabu. Wallaahi akka ajaa'ibatti. Warra ganamaa galgala jiru. Akka ajaa'ibatti dhaggeeffadha Oromoo hin oolu. Amaarri TikTok fayyadamuu irratti Oromoo irra sirriitti fayyadamuu jira. Akka ajaa'ibatti sooshaal miidiyaa feemasa hundi isaaniittis wanni marti isaanii yoo gargaarsaa kaan fudhanii qabsiisan dhaggeeffatu. Yoo siyaasatis wal jala yaa'an ka Itoophiyaa keessaa immoo ka itti jiru ilmoo ganaa tana dubbattaa ka ilmoo baatii lamaa ajjeesan jira Oromoo keessaa. Isin dubbatan yoo miraa qabdan amaarri dhuguma miidiyaa fayyadamuu isaaniitiin gabbaasanii irraa haasa'a. Kana siyaasatiin wal jala yaa'an osoo jenne. Eenyuun jala yaaname amma kunu. Ka aangoorra jiru afaan Oromoo dubbata. Ka bosona jiru afaan Oromoo dubbata. Ka hidhamu Oromoo. Ka du'u Oromoo. Ka hidhu Oromoo. Ka ajjeesu Oromoo. Eenyuun jala deemname ibsaa keenya rabbi jedhine amma. Ka ajjee ka ammalaan anumaafitu waan kana hundaa godhaa jira jechuusi galee miti. Mee nuti gara kanatti amaarri amma bara akka Oromoo bara wayyaanee sanitti. Yegaallaa siraatin hojjettee. Ilmoon gaallama jettee ka bosona jiruu fi ka aangoorra jirullee jarri tokkoma jettee yoo barbaadde akka amaaratti yoo barbaadde akka asaanu akka seem kanatti tigree fi hunda walitti qabattee warra afaan Oromoo dubbatu kana ija tokkoon ofirra ilaaltee hamma dandeettuun qabsaayaa jirti. Nuti amma biyya keessatti jechuun maatiin wal shakka. Inni tokko abaa deeggara inni tokko mootummaa deeggara. Wal himaniitiin kuun ajjeefama ka hidhus kunis afaan Oromoo dubbata. Ka du'us afaan Oromoo dubbata. Ka ajjeessu afaan Oromoo dubbata. Kasii qabsaa jirullee ani ilma jaarraa abbaa gadaati ilma waaqoo guutuuti ilma taaddasaa birruuti jira. Kasii bulchaa jirullee sanumaan dhaadhata walga irratti kara deemnu wallaallee nutti doore. Siyaasni Oromoo akkana ta'ee gara isaan wallaachise. Jarri qurxii beektee ka aangoo jiruuf ka kuunillee. Oromoo jettee nutti as duulaa jirti. Wayyaanee gaafa wayyaanee akka ture Oromoon akkam taana miti. Dubbiin ta'e bara dubbii ajaa'ibaati. Waan sirrii
isaan ka tokkoomse oromoon angorra jirti nuti lafa jirraa jedhi tokkoomanii miidiyaa kana tokkoomanii nurra qabatanii dhiyaa'u jira waan kana ni amantaa akka miidiyaa nurra tokkoomanii dhiyaa'u dalaguu jira miidiyaa irratti. Gaafuma oromoon gabrummaa keessa jirtu illee miidiyaa nu caablanii dhiisi. Reeffa garasi uummata gurraachaa fidanii oogee kaamaara dhiyaatu. Ati amma karam gorraa kunis oromoodha kan horsiirra jiru kan caakkaa jirus oromoodha karam lollaadha. Noo karta kolloolee wanni naan ja'u dantaa uummataatiifi waan oromoo fayyadarratti tokkos haa goone haasawni keenyallee. For example. Okay. For example. Oromoo dhaggeeffatu siin leensa. Oromoo aartii isaa guddisuurratti artistoota Oromoo Dhiifamna irraa ta'e sheeka hangaaf jinni natti kaatu mana kee dhufee caffara malee waa'ee aartii kun nan ilaallatu an sheeka. Areedaree sitti fakkaata dhimmi aartii nan ilaallatu sheeka. Kabira. Aartii keessatti akka Oromoon guddattu qooda dantaa uummata irratti fokkos godhu. For example dantaa uummata. Wuuma akka amma onnee ta'e dhoote. Sinjaree onnee ta'e dhoote Qatar ijoolleen Qatar malaadhatee sanitti hirkan isin fidaadhi siiti ijoolleen Dubaayi maal eeggani isin ilaammatti ijoolleen Riyaajoo malaadhatee sanii ilmaan haaraa lugoo akka jira kun darbitan. Dhaggeeffatu akka jira kun darbitan jettee dhoottu Oromoo ija takka allaaltee gaafa argeetus akkasin loluu danda'u. Tole ayyee. Lammaffaa abbaa fedhas haa ta'u namni tokko gabbi'ee waan Oromoon fayyanne arraba asirratti oofu taate gabbifatee maal haadhatee jechuu barbaadde jechuu ni danda'u. Maaliif kana maaltu arraba uummata si arrabsiisigee maaltu nama dhuunfaan arrabsitu maaltu si arrabsiisigee nama dhuunfaan arrabsitu maaltu argee arrabsiisigee maaltu jeeraal waaqoo guutuu arrabsiisigee maaltu jimma abbaa jifaar gargalchoosigee jettee gaafachuu danda'u. Bukkee irraa haasofa bakka kanaa namni deebi'ee lammata waan akkasiin dalagu dhugaan sitti himan deebi'ee namni tokko akkasiin dalagu namni nuun dhiisuu jaa har'a ammoo namni garigariin bara si sodaa haqa sitti himne san tokko dhugaan sitti himan osoo nama kana maraafamti marti akka deebisaa deebiitee har'aan kana namni qalbii akka kanaan qalladaa qalbii amma qalladaa jiran ta'u tiktok raa kuma hin jiru. Gaafa gargaarsa bilisiginnaatis gargaaru gaafa gargaarsa marrootis gargaaru namni hin dhadhaabbatu ega Oromoon kun akka itti miidiyaa fayyadamtu irraa wallaan dhageessa dooftar kana waliin. Gaaffii keessa dhumarraa kana akka hojii mana isitti qabannee walumaan irratti hojjanna qaama dhumarra kaabsee waa'ee nama arrabsuu ganda namaa xiqqeessuu hayyoota Oromoo ila waa tokko mootu dhugaa kan nama aartumaa inni beeyta. Du'aa namaa jechuun nama du'e qabritti arrabsu isaayyuu nama gootota qabritti arrabsu nama gaafa jiru Oromoo fi Oromiyaaf jiraate nama Oromummaa kan isaanirraa bare igalee miti sun du'aa nama ta'e fakkeenyaaf ibsa ani yoo si arrabse haquma malee yoo si miskiina keeyrii kiyya malee shariitti yayyaanne yoo si zolloome yoo si arrabse waan asii jenne yoo sirra kaa'e lubbuun jirta ibsa. Fakkii qaaman bakka as jirtutti yoo dandeettii qabaate dhufee miila jalatti kufee dhiifama si gaafate. Takkii fi bilbilee dhiifama si gaafate. Takkii nama ati kabajju sitti ergeemaa haadhatee illee hin taane dhiifama si gaafate. Hin jirtaa jechuudha. Naan dhiirotas. Namni nama du'e qabrii keessatti arrabsu kun akkamitti rabbiin araarama gaafata si galee kuni ani wallaahi ismu dhugaa rabbii dhubachuuf yoo ta'e baxaam nomiyaas xallaan. Baay'ee na dhiba nama du'e qabritti arrabsu waan jiru. Isaayyuu namni isaan arrabsan kun nama isaan jiraachisee irraa isaan gahee jiru. Nama dukkana keessa dhaabate akka shaamatti baqee saba kanaa ifaa ta'e warra akka Jeneraal Waaqoo Guutuu kan warra akka Jaarraa Abbaa Gadaa kan warra akka Warqituu kan warra akka Leencisoo Diigaa kan warra everything yagaccee faan bahutti warra arrabsu kana nama du'e gootota Oromiyaa bira warra arrabsu kuni. Rabbirraa akka itti isaan araarama kajeelan ani naan gabu. Nama jiru yoo arrabsite si galee miti. Kan nama jiru feetu arrabsi, feetu tumii, feetu waraanii, homaa rakkoo miti bikoo si gaba. Taanaaf hamsaan wallollee bar natti ulfaatee
abu muaz itti dawale abu muaz walra nu ne araramne nama jiru di fama gafarne ma assalama ga de la ramu tadan da muido ko yadalle wuro ramne be go to kolol agaru ma yitu nama jiru di fama gafatta yo siri su ba dalle yo siri dalle lu bunjira wante ka warra jirre ko ni wori nama rasaliti ya damu kam ba ke wani nama ga de zura gudan qabre mai sati fuyu inul fada bina ma zana kajerchu kanu ma sinjira yaro gari ka ba ga bu to burayon ka banne ga ga tesra to ngir ngir da ka tante mama na dilo won na dilo ta kanjir won bye eh aso ke to konda je ka so alif len isin to tuna ni gabba ta to te gara to ni sanana ti garu ani wan ti aman ne family ji jantu dot lamma fa tuga ka ti wata manu ba ta manutu ni mini akana ci da ba rubuta ni makai san to ko moro mu waye ni ma ka ka san ba san lage ba e ga nan ko duk kuma ta kama to ta ce mari bacci na da mari bin sabai da ko duk kuma da haka umma ta kan ba mu yau sai ta haka umma ta afan te e rakko da ji umma ta fa sirra mu shafana ke ta ce idan zuwa ni mo na ma dolara kuma kudan dolara kuma ibata ka dolara kuma ibata dolara kuma woi ba to koja dolara kuma ibata koja nya da ne cabbisu nama to ko nama oromo ta ko akamiki daga san mutu gabatte sa tulu dabbe challi saka fa mubarak yo kala to kube e fin to kumne aman tera ga ka batta te mali ummata ifan godi saka ma de ter dali ma su da kai da du ne to ba isin da wadi okay ane mubarak en dukum ne jen okay mubarak en dukum san ne jen ne dukusat allah jen ulattu malako wansa munti ya ittina amante kofa go aje chuni mubarak dukusat ye chuni ti mubarak dukusan ye chuni ti bazi angel tarada ni lamanu jene chwa dukube sin jenne indukum san ne sin jen akale chure gargara le jenne ingargarina le jenne
baatii shan jaa hin kenna biyyuma kanatti maadarii dhaa gaamrii taate as amma baatii saddeet moo sagalee maadarii gaamrii taate rabbi si haa araaramu guyyaa takka moo lama qofa wal agarree sanuu alatti wal agarree nama baatii shanii ol walin argin dhukkubsatuuf dhiisuu isaa akkuma keessa miidiyaa irratti arga malee lafarratti wanni argee hin dhukkuba hin dhukkubu hin jedhu hin jiru qabrii qaba obboleessanii hadhuga. Mubaarak gaafa uummata irratti raawwatamu sirraa haa kan jiru.